jara bagada awe vani pate dina dola tu sada kalila Jesus, who done?
በቃ ሙዚቃ ጩፊት ወልግ ወና መሪ ሀይገሉ መሪ የገላ አብዲ በገነጋን ዱፍቴ የበገነጋን ነው ይት ብልብለ ጅዱነ ሴኔ በይተ ኦኬ ሰኒፍ ራባቴ ብልብለ ጩፉ ይረ ጩፉን ሂንደን ዳብኔ ብልብለ አተተማ ወንቴብ ካሴ ወና ጀ ያ አሸማ ሀርከፉኔ ኦርዶፍቶታ ፌስቡክ ኮ አከም ዝርተን ነገሃ akuma beekamu torban lamaannan darban kana dhimma oromoota gammoojjii baalee keessatti sababa lola daangaa irraa oromootti banameen balaa beelaatiif saaxilamanii rakkataa jiran waan sanirra haasa'uu turre arras mata dureema sanirratti wantoota tokko tokko yaada wal jijjiiru jirra isinis yaada keessan nuuf ooduu dandeettanii abdii qabadhee dhiyaadhee jira abdii baga nagaan dhufte baga nagaa nu yede tolcha galatoomnaaf yeroo keetiif ayyee amma kallatti maan gara marii kennaa seenna abdii akkuma beekamu duulli torbaan lamaan nan darban kana godhaa turree ummanni suni xiyyeeffannaa akka argatuu fi ummanni suni baatii afuriif namni quba isaan hin qabu ummanni sun xiyyeeffannaa argachuu qabaa jenneetiniin marsama miidiyaa kanarratti lallabaa turree akkasuma alhamdulillaah ummannis nu dhagahee ummata saniif dirmataa jira amma keessaahu warri akka Minnesota warri akka Riyadh warri akka Egypt warri akka Switzerland warri akka Kuwait warri akka German gargaarsa bifa nama ajaa'ibuun taasisaa jiran akkasuma biyya keessa warri akka Arsii doddotaa magaalaa dheeraa warri akka Dodolaa warri akka Shaallaa Seeroftaa kunniin waan qaban hunda akkasuma jilli ustaazota kennaa waan humna isaa osoo hin hambifatiin qabateetiin hin dhaqee gargaaree isaan dubbisaa jira akkasuma waldaan dubartoota aannolee fa'a guyyoota lamaan darban kana keessatti akkasuma waldaa sikkoof mandoo biyya Switzerland gargaarsa nama ajaa'ibu waan nama gammachiisu hojjetaniitiin bifa ajaa'ibaatiin geessaafii jiran mee ummata kana akkamitti naa galateeffatta warra gammaa tumsa godhe warra tumsa hin godhin warra taa'uuf immootu maal dhaamta? tokkoffaa ilmi oromoo dhiisiti ilmi namni nama ta'e tokko nama beelahee qarqaaruudhaaf oromummaa ta'uunuu hin barbaachisu oromoo irratti ammoo wanni kun kadhaa maalii osoo hin taane namni hunduu dirqama mataa isaa qabaa beeyte keessatti ammoo warroonni quuqama addaa mul'isan fakkeenyaa isin ijoolleen kaayiroo saawud arabiyaa magaalaa Riyaad waldaan sikkoof mandoo kan Minnesota akkasuma waldaan amantii islaamaa ka jarmaniis gargaarsa walii qabee jira akkasumas qeerroon jarmaniis gargaarsa walii qabdee jira ilmaan oromoo biyya kuweet akkasumas kaanadaa waldaa dubartoota aanolee hunda isaanii warri ammaqaa hin dhahinillee hundi keessanuu galatoomaa isiniin jechuu fedha akka mataa kiyyaatti ka biraa ammoo wanni hedduu malee nama gammachiisu dhugaan ummata oromoo kun kaabaa kibbaan akka dhagahamu heloo nagaa nan jira hayyee dhugaan ilmaan oromoo kun kaabaa kibbaa akka dhagahamu warroonni tattaafachaa turtan akkasumas tattaafataa jirtan galata guddaa qabdu ilmaan oromoo biratti keessattuu ilmaan oromoo biyya keessa taa'anii waan kana wanni kun akka ummata oromoo bira gahu gochaa jiran galata guddaa qabanii maqaa isaaniillee dha'uun hin barbaachisu garuu keessatti namni maanguddoon biyyaa akkasumas abbootiin amantaa oromoodhaa amantii osoo hin jenne dhimmi oromoo kun dhimma nu ilaallatu fakkeenya oromoonni warri isaan buqise kun warra amantii tokko hordofanii garuu ammoo amantiin kamiyyuu haqa namaatirraa nama dhiibaa hin jedhu ilmaan oromoo sheekotiin ilmaan oromoo akkasumas gaafa duraallee waldaan kiristaanaa oromoodhaa ummata oromoo kan naannawa Harargee irraa buqqaan dhaqanii gargaaranii jiranii hundi isaaniitu galateeffamuu qabu keessatti ammoo wanni amma jechuu barbaannu ilmi namaa bebbeeyitee dubbiin garaatu nama hin dhiiftu namni nuti amma harda nyaannee qaama dhiqannee uffata jijjirannee deddeemna nama tokko harda ilma dhalte tokko qursii kennitee fi misaas sitti hin deebi'u jechuun hin dandeettu bebbeeyitee.
Ettimo vittimo. Sagalenke jiddumba de jirta bo meje choy Ettimo ve e bilbila to konna rase ne tufi. Ettimo shi daga wajira tufi. Kanaaf amma galata ilmaan Oromoo hundinuu galata guddaa qabanii garuu ammoo warroonni gruuppiidhaan wal ijaaranii asiin dura illee gargaaraa turan akkasuma ammoo warroonni gargaaruufis yaada qaban warroonni ammoo maallaqa guuranii lafaa qaban maallaqa kana dafanii akka ummata kanaan dhaqqabsiisan jechuu fedha. Amma dubbiin amma gaafiin itti na gaafatte waa'ee galataati. Ilmaan Oromoo hundinuu galata qabu kaabaa kibbaan warri goofandii irratti akkasumas ilmaan Oromoo sabboontonni biyya Arabaa jiran akkasumas sabboontonni biyya Ardii Ameerikaa, Eeshiyaa, Awurooppaa iddoo hunda jiran isaanitu haa galatoomanii kanuma jechuu fedha. Gaggara gaafii itti aanutti seenna. Rabbi fedha. Yaa anis waa'ee galataa kanarratti waa tokko jechuu barbaada. Dhugaa ustaazonni keenna fakkeenya guddaa nuuf ta'anii jiranii urga uummanni keenya daangaa irraa buqqa'u eegalee guyya takka rafanii hin bulle ammas rafaa hin jiranii rakkoon uummata sanii akki isaan itti dhaga'anii fi akki wayita dhaqan argan wal adda. Kanumaaf isaanis waadaa seenanii ammas bifa haara waan irra deebi'anii biyya keessaaf biyya alaatitti deeggarsa walii qabaa jiranii ulamaawota keenya kana onnee irraa galatoonfachuu barbaadaa. Akkasuma warra Minnesotaatis, warri Riyaadis, warri biyya alaa kana keessa jirtan hundi keessanu yaamicha nu isinii goone awwaattanii ummata keessan beelahaa jiru, ummata keessan rakkataa jiru kana qaqqabuudhaaf dirmannaan isin gootan waan akka nama ajaa'ibu. Oromummaa jechuun akkana, namummaa jechuun akkana. Warri kennitan Rabbi dabalee isiniif haa kennu, kiisiin teessan haa guutamtu. Duniyaan teessan ol deemu malee gadi hin deemini, silaas jalqabumaayyuu bar sadaqaan tuni wayitaati waa kennitu duniyaa tee ni dabalti malee hin hir'iftu beeyte. Kanaaf ammallee duniyaan teessan haa dabaltu. Waan kennitan kana Rabbiin bakka isiniif haa buusu. Onnee irraa isin galatoonfachuu barbaannaa jedha. Warra biyya keessaa, warra akka Dodolaa, warra akka Dheeraa, warra akka Seeroftaa, warra akka Shaallaa, tumsi isaan biyya san keessatti waliif godhaa jiran gabrummaa san jala taa'anii dhukkubsannaan isaan waliif dhukkubsatan, jaalalli isaan waliif qaban waan ajaa'ibaati. An akkaataan jecha isaan ittiin ibsu na hanqata waan ta'eef hunda isaaniitu onnee irraa galatoonfachuu barbaada. Galatooma jedhaanii Abdii, mee gaafii amma itti aanutu si dabarsa. Gargaarsi kun maalirra gahee? Kan biyyoota garaagaraa keessatti funaannamaa jiru kuni, kan Jarman isin biratti funaannamaa jiru kuni sadarkaa maalii irra jira? Eessa gahee jira mee? Hayyee galatoomii amma waan kana beektee walumaa galatti dubbachuun barbaachisaadha. Amma gaafileen asiin dura ka'aa turanis hin jiru. Bulchiinsi mootummaa naannoo Oromiyaa maallaqa guuresa maal godhee, maaliif uummataan hin geenne, gargaarsuma kanayyuu maaliif gurtan kan jedhu beektee akkuma atuu beektu ilmaan Oromoo biyya keessaa waan kana bananii chochocho'aa jiran irratti sodaachisaan garaagaraa deemaa ture. Galgalata rabbiitiin amma wanni sun sirraa'ee jira. Kabiraa ammoo wanni haalli gargaarsi irra gahe ka jetteef amma akka Jarmanitti dheengadda magaalaa Nuremberg irratti yeroo 1900 gurre namni hedduunis hin dhufne beekte. Waldaan amantii islaamaa tokkos guyyaa sanitti wal ga'ii waamee ture. Haa ta'uuti amma birri 1200 lafaa qabna. Waldaan Oromoo muunchin ammoo asiin dura maallaqa walitti qabee ergee jira. Amma ammoo feebruwaarii 10 magaalaa Firaankfartii irratti walga'ii guddaa wayiitu eegamaa jira. Walga'iin sanirraa maallaqa gahaa tokko hin arganne jennee yaanna. Waan kana ammoo amma qofa gargaarree dhiifnu osoo hin taane ka fuulduraafillee itti fufu ta'a jechuudha. Kanaaf dhimma wayii kan jalqaba kaasee hojjaan kutee jira beektee gaafileen osoo akka akkaawuntiin mootummaa naannoo Oromiyaa babbanee jiru maalii fi akkaawuntiin kun barbaachise kan jedhu qaamolee mootummaa irraa akkasumas falmiin hedduun ka'aa ture. Sabboontota ilmaan Oromoo biyya Dubaay akkasumas Kuweet iddoo adda addaa kanatti maallaqa guuran imbaasii irraa sodaachisaan adda addaa irra geeffamaa ture.
Mummy mobile sirreeffadhu du tol tolcha. Ayyayyay. Ah, tuufi. Kaka amma gargaarsi waan sun hunda akkasitti keessa dabrame amma akka yaakka jarmaniitti akkuma ansi ibsetti birri yuuroo 1900 guurame waligalatti ammoo haga yuuroo 1340 hin arganna jennee anna walga'ee itti aanu kana booda gimmitidhaani namoonni dhuunfaadhaanis abbootiin qabeenyaa kan waadaa nuuf galan hin jirani ka biraa ilmaan oromoo biyya. Hello? Innagaa si dhaga'uu jira tuufi. Ilmaan Oromoo biyya Kuwait keessa jiran wayiidha muumaan waantu asii na jalaa badee. Sirreeffadhu. Na dhageettaa? Okay. Si dhaga'uu jira. Akka ajaa'ibaatti si qacayiloo si dhaga'uu jira. Okay. Qomii xiqqoo waa sirreessa. Ilmaan Oromoo biyya. Kuwait keessa jiran birri 1400 fi birri 1600 wayi erganii jirani maallaqi sun already achi gahee jira gargaarsis bitamaa jira warri Saudi Arabiyaas ijoolleen dhuunfaadhaan maallaqa ergan hedduutu jira sunis gahee jira maallaqni ammoo waliigalatti ijoolleen Saudi Arabiyaa jiran guuranis hin jiru sunis akka isaan dafanii ummata kanaan dhaqqaban asumaan dhaamsa kiyya dabarsuu fi fedha maalii fi dubbiin garaatuun beeyte yeroo namaaf hin kennitu maallaqni karaa goofandiitiin gugurame dhiheenyatti hin ergama goofandiin cufamee jira. Sun dhiheenyatti hin ergama waldaan sikkoof mandoos maallaqa minisootaatti guuree jira sunis. Qabatanii haalli mijaa'aa jira ka biraa ammoo wanni guddaan amma irratti dalagamuu qabu ummanni sun beeyte ummata naannoo gammoojjii keessa jiru beeyte na dhageettaa. Ummata naannoo gammoojjii keessa jiru neetorkiin hin jiru karaan hin jiru awwaarri balaa buute beeyte bishaan amma namni haayilaandiin guuree itti geessu kun waan takka hin godhuuf sii galee waan akka eelaa maalii kanneen qotuuf hin barbaachisaadha eela hin beekta jedhee yaada ka biraa ammoo ummata dhokate tokko jira beeyte amma baalema keessayyuu warri balaa hamtuu hedduu bu'ee ummata gara maddoolaa qubate jira beeyte waaqdarar barraaq naannawa dalloomannaa akkasuma ammoo kallee golbaa iddoo jedhamutti ummanni hedduun namni quba hin qabu amma achitti ummanni sunleen fokasii argachuu qabanii namni gargaarsa godhu kamuu biyya keessaas ta'ee biyya alaatirraas waan kana irratti xiyyeeffachuun dirqama taati. Ka biraa ammoo wanni hundi keenyaa of amansiisuu qabnu tokko keessaa gargaarsaaf namu ofaa qopheessu har'a waa kanneen jennee taa'u osoo hin taane. Kama rakkinummaa jechuun rakkinummaan ilmaan Oromoo beellummaan ilmaan Oromoo kunuu ka waliin nu fide deebinee osoo hojjaan hin baane akkanumatti dhaabbataan dubbiin garaatuun yeroo namaaf hin kennitu waan taateef dhaabbataan gargaarsi itti fufuu qaba siin jedha. Ka biraa ammoo feebruwaarii 10 Ingilaandii irratti walga'ii guddaatu jira Oromoonni Ingilaandii jiran tokkochi keessan hafuu hin qabdanii akkasumas feebruwaarii 17 Norway magaalaa Bergen irratti walga'ii guddaa wayiitu jira. Kanuma siin jedha wanni dagadhe yoo jiraate na yaadachiifta. Yaa maali beeyta atuu geessite wanti jiru maali? Namni keenna waan wayii eegalee osoo fiixaan hin baasin jalaalaafaa beeyte amma qabxii wayii yoo ka eegalu taate waan san osoo galmaan hin gahiin guyyaa 2-3 guyyaa 4-7 takka irraan haasa'ee wanti sun osoo gara hin godhatiin dhiisee biraa deebi'a. Akki kun immootu qabsoon Oromoo baroota kana hunda osoo hin milkaa'in akka hafu waan taase keessaa isa tokko. Ati waan tokko yoo eegalte waan san hanga dhumaatitti faana buutee yoo hordoftee galmaan hin gahiin rakkoodha sii galee. Qabsoo Oromoo keessatti illee makkanaa kan agarra hin deema dubatti deebi'a. Kanaaf uummata kana hin qubsiifna uummata kana hin gargaarra erga jenneetiin hin kakutannee kaanu taatee
namni tokko taa'u hin qabu ganama galgala itti yaanne akka dhimma dhuunfaa keenyatti akka jireenya dhuunfaa keenyatti ganama galgala itti yaanne ummata kana deebisnee qubsiisuu qabna deebisnee qubsiisuu qabna kanaaf har'a kenniine jettaniitiniin hin taa'ina am yeroo tan kennitanii dirqama keenna bahanne jettanii hin taa'ina dirqami nurra jiru hanga ummanni sun qe'ee isaatti deebutti hanga ummanni sun ardaa isaatti deebutti faana bu'anii waliin qabsaahudha. Namu waan kana akkasitti hubachuu danda'uu qaba hanga ummanni sun qe'ee isaatti deebutti nullee hin teennu lallabuus hin dhiifnu wal kakaasuuf hin dhiisnu isinis tattaafachuu hin dhiisinaan dhaamsa kenna. Gara gaafiitti aanutti si dabarsa Abdii. Amma akkuma argaa jirru gargaarsi bifa ajaa'ibaatiin bifa nama gammachiisuun deemaa jira. Qoonqolleen bitamtee fi dhaqaa jirti. Ummanni kun ardaa isaan jiru qe'ee isaan jiru qe'ee isaatirraa baqateetiniin raasaa dirree qullaa muka jala gaaddisa mukaa jala galaa jira. Gargaarsa kana qofa nyaatuma qofa geessuun bakka sanitti furmaata waaraa fiduu ta'uu danda'a. Dhiibbaan hawaasni keenya uummata san qe'ee isaa ardaa isaatti deebisuudhaaf godhaa jiru maal fakkaata? Gama mootummaan uummata qe'ee isaatirraa buqqa'eetiniin daa'immanii fi hawwan manguddoonni aduu keessatti muka jalatti rakkataa jiran kana qe'ee isaaniitti deebisuudhaaf maaltu hojjetamaa jira? Maal gochaa jira? Yoo sochii wayii gama mootummaatiin hin jiraatiin mootummaan maal gochuu qaba? Mee waliigalatti gabaaf si yaada kenna. Beeyitee gaaffii dheeraa kaaftee amma as biratti dhimma takkaaf lama laaluun barbaachisaa beeyitee uummanni kun jalqabu. Haasa hin dhufa. Ayyee. Dayiqaa lama atuu akkas jettee ijoollee irraa gootaa miti. Akkasii uummanni kun iddoon inni irraa buqqa'ee naannawa jijjigaatii miti fakkeenyaaf beeyitee. Iddoon uummanni kun irraa buqqa'ee naanna'uma isaanii lafa isaanii irraa dhiibaman lafti lafa Oromooti. Even riferendamii bara 2005 irratti illee lafti tunniin fakkeenya amma uummata gara madda walaa bukanaa uummata gara raayituu kana qubate uummata gara naannawa dalloomannaa kallee golbaa qubate kana yoo ka ilaallu lafa isaaniit irraa buqqa'an. Isin galee bakkitti isaan irraa buqqa'an tun lafa isaanii lafa itti dhalatan lafuma Oromooti lafa maqaa Oromoo qabdu lafa mootummaan naannoo Oromiyaalleen mootummaan federaalleen lafti tun lafa Oromooti jedhee beeku lafuma isaaniitirraa dhiibamanii as dhufan qawween ari'amanii qabeenya isaanii gaala isaanii waan hunda irraa ari'amanii ol dhufan jechuudha. Kanaaf wanni guddaan amma irratti hojjetamu qabu mootummaan naannoo Oromiyaa yoo dhugaan uummata kanaaf kaquqamuu fi aangoo kaqabu ta'e uummata kana lafa isaaniitti irra deebisuudha. Wanni irratti manni isaanii ka jalaa diigame, horiin isaanii ka jalaa fudhatame, namni isaanii ka jalaa ajjeefame, gumaan kafalamee fi uummanni kun lafa isaaniitti irra deebisanii ijaaruudha. Walsobuun hin barbaachisu. Nama tokko yaa mootummaan naannoo Oromiyaa waan gaggaarii hojjate dhugaan. Garuu ammoo dhugumaan yoo aangoo kaqabu taate, yoo dhugumaan uummata Oromooti ka yaadu taate wanni guddaan mootummaan naannoo Oromiyaa gochuu qabu haga yoomisi fakkeenya naannoo Harargee nama gara 1800 jira. Guyyarraa ammoo gara Beeltoo gara akkasumas kallee gurbaa iddoo jedhamtu uummanni guyyumarraa dabalaa jira. Uummanni guyyumarraa baay'inni uummataa dabalaa jira. Amma daataa amma qabnu jechuudha. Uummanni guyyarraa baqataa jira. Kaleellee hadhallee 200 uummanni ol dhufaa jira. Dhiibamee jechuudha. Gaala isaa horii isaa lafa isaa even nama jaartii jalaa fudhatanii jira sii galee. Waan kana hundaa mootummaa amma gargaarsi amma asii itti deemu kun. Waan takka hin godhuuf yaa yeroodhaaf waan nyaatan lubbuu isaanii bara danda'a. Garuu ammoo egereen uummata kanaa ammoo maal ka jedhuu fi uummanni kun lafa isaaniitti irra deebi'uu qaba. Qoomee amma shimee lafa isaaniitti irra ol dhiibaman ol dhufan achi boodallee uummanni amma fakkeenya gara jaarraa kana yoo fudhatan jaarraa jechuun
la magala robe tirra saati muras saato koyum fay himbaga tabwa kasimi ja ah ya wana kadi kilometer kudashan haga jarra senani ummani tikfatte bulan qawwe hida ummata fitajira barachuman achiboda madamma madwala bolla ganda bakka jeda nijira qarsan dula fudatam bolla ganda tuna mo bolla ganda tanalle kenani madwala bun namni beku himbe ka jede ada qabri waqo gutu falle fudatani turani yoka ada tu tolcha iyan samekan ummani waan qabuni tibukaye dubartin daga qabatte ummani war qawwe qabu firita katti baate gara ummata kana qabri waqo gutu falle debisan qabson ummata somale qabson liyu polisi kun kadabatu miti idi ka yo amma ka oficcallisan yo ummani oromo kananno isatirra buqqe kana yerodan motumman nanno oromia falme bakatti debisu bate hinda lollikun hinda batu qamaddawala budisa dallomanna isati roben dabalate gana nulolan motumman nanno oromia kaguyarra ummani akkanadumu mal hojinsa de liyupol yime wan garana ma sitaimu denga guyajja to kudura wantai wan kana sindurale dubbadde ture jarra kilometra kuda shan ol senani lagamali jadamu laga samaka isa irampadde senani garana ma jahajje san gnamni jaha umate hori sani ofatan sigale ummani wali birmate yero ummani nibratin yechu qabenye sani de bifachuf qawwe fi banga wanka batun gadibahe motum waran motum ma federala bakka in iradu fera rabbi gafat helicopter man sene sigale aspiratti mal hubatta ta ejani ummata oromo kana fitajiran ta ejani ummata kana dibajiran akkuma finfinne kessa ilman oromo asindure dibani kessarian akkamammo oromoni danga ir jirankun oromo ta qabso ir cicce ummata lola gafa somale lola gafa ziyad barretir lola gafa dombir janadde ummata lola kana kessa ture ummata jiren isa gutu lolan dabarse kanaf one isan godammali oromo ajjesuf oromo lafisudaf ummani daddangar rajirukun umatu qaba hiyom qaba sigale ummata dangar rajirukan yo hiyom san ummani daddangar rajirukun caccarra qawwe argachu qaba somale kitat qawwe nakabe ummani kun ummata somale dan waldangesse jiratu wantef ummani kun martinu qawwe qaba sigale namni qawwe hinqam ninjiru qawwe ammo kabe tanim nyapa ifir raiga nyapa beta him nyapa be him beta mi nyapa ni ifir raiga hattu nanama lon namafa gala namafa nama jala yafatu ofirra eguf bitatan sigale him be ka motumman federala akka umman kun charran inni qabu ummata kan hiyomsu in sammu isani ajjesu bar ummata kale qabsawa ture ummata kale konkolata qabu ummata gala shantama jatama torbatama qabu ummata qonna lafa hagam getu qabu abbootin qabeenya hadda darbamani cittawani dubartin mukajala dalte sigale dubartin mukajala dalte sura hadda san argita jirta dubartin daima mukhe latalte har ma isi ke sa anan to ko anan firin takakai kati finjen ummani kun ammo ummata kale ummat abboti qabenyati ummata yorakin wahi oromo ratti mudatu ummata yo dinni kamusenu tokofa oromo daflol sigale siyasa motumma opidiolen wankana ofirra beku qab yoru guma kasabafka qabsau wano pidion gode gari go gote jannan sigale duga ammo walittimu barbachisad sigale opidion yo ummani dang yo ummata dadang dangar jiru kana debisani qubsisu batan ummata danga
ummata laf is nanno somale ke saimit ummatuma laf isani irabukka lafum laf motumma fe laf motumma federalatu laf oromo timbe irabuk irabuk san kana yo motumma nanno oromia yo bakka debise qubsi subate salpinna guddatu itudufa wannumma motumma nanno oromia onnachise wannumma motumma nanno oromia onne itkenna kana chochosa jiru kana yu kuniyu onne ummata danga kanatif ummanni dangarra ummata qabso irra ciracce oromo protesti gafa gincirra egali barakuma lawaf kuda furra egali achiboda gamoji ke sagatare won gamoji liyu policy hayo ofirra fitani waran agazi ofirra logan warri walakka jiru kun fakkenna warri jidugale sa jiru carraqawe hinqab al carraqawe hinqab sigale carraqawe qawe bitachu tokochin qab ummanni dangarra kun ummata qabsole beku ummata lola kesa guddate yero mara ammo sababa bishani sababa danga sababa dimme heddu lollinka sigale yero kanatti ummanni kun ammo ummata cicce ofirra qabsawa turefi qabsawa jiruda wanni guddanamma nuti ratti motumma nunitis dibba hammadan denyu gochu qamna motumma nanno oromia ammo yoango kakabu ofi sogidda ofiif jedi mi ayi diddo ammo dagata yida yo ummanni kun debi e qubatu baate salpinni motumma nan wayyani nu tuffatte arit oromon warri hayni qawwea harka qabu warri lola beku hiyomsani fitaniti ennu na namni wayyani sodat achiboro opinion are amte chud kanaka ti hubad dugal to mi gafi viralle sirra fude yo kabat ya gafi itti anuti tarudaf yadota tokolama wanat yettirati dabalu barbada hojin ummata kana debise qobsi sudaf kesahu waragam mojiba le kana debisani qobsi sudaf gama motummatin hojetama jiru tokolle hinjirtu guutumaan guututti motumman ummata san debise qobsiisu hin barbaadu na fakkaate kan oyta jennu waamale miti motumman naannoo oromiyaa hanga ammaatitti dhaqee ummata san hin daawwanne ummanni kun ummata xiqqaa miti ummata 1120 olitti lakkaa'amu nama 1120 lakkaa'amu ka beelaheetiniin daa'ima manguddoo fi haawwatii wajjiin gammoojjii lafa bishaan hin jirre barahaa keessatti rakkataa jiru kana mootummaan naannoo oromiyaa baatii 3-4 guyya takka dhaqee hin daawwanne dantaa hin qabuuf jechuudha. Waan akkasii kaasa yeroo baay'ee tattaaffii abdii illee godhu yoo agarte rakkoo wayii naannoo Somaaliyaa keessatti uumamte taananiin guyyaa 2 hin bulu abdii illee guyyaa 2 hin bulu dhaqee rakkoon ummata kanaa maal jedheetiniin ijaan laaleetiniin yoo danda'e furmaata godhaaf yookaan mootummaa federaalaa itti kadhata. Garuu mootummaan naannoo Oromiyaa OPDO'n baatii 3-4 gammoojjii Baalee keessatti warra beelaa fi dheebuun dhibee busaatiin dhumaa jiru kana guyya tokko yeroon inni waa'ee isaanii kaasee miidiyaa irratti dubbate hin agarree jechuudha. Ummanni kun naannoo Somaalee keessaa ol hin dhufne daangaa Oromiyaa keessaa kaafame jechuudha. Lafataan bara kana rifarandamii jedhaniitiin Oromiyaa irraa muranii kennaniif amma ammootu lafa gaafsan rifarandamiidhaaf Oromiyaaf mirkanooftee lafa san wajjin abdii illeen nu weerareetiin lafa san nurraa fudhatu mootummaa wanti inni godhe tokkollee hin jirtu guyyee takkaillee wajjin inni miidhatte ol ba'eetiin rakkoo uummata kanaa dubbatu hin jiru. Gama mootummaa federaalaatiin immootu furmaanni godhamaa jiru hin jiru jalqabumaayyuu rakkoon kun itti yaadameetiin wanti kun itti yaadamee irra deddeebi'anii itti yaadanii wal mari'atanii rakkoo kana nutti kaasan weerara kana nutti kaasan waan ta'eef maaliif jennaaniin akkuma argaa jirru qabsoon oromoo finiinee dhufee kokkee isaan qabe qabsoo kokkee isaan qabe kana ofirraa furuudhaaf rakkoo daangaa kana nutti kaasan xiyyeeffannaan oromoo wayita kana gara Finfinnee irraa gara 4 kiiloo irraa garam deebi'a gara ummata daangaa irraa dhumaa jiru san deebi'a kana
ammas gaafin finfinnee kinootii torban lamaan kana deddeemaa jirti jechuudha. Obidiyoolleen warri ummanni illee dhimma finfinnee irratti marii hamaa gaggeessuu jira. Ummanni karaa nuti barbaanneen irratti mari'annaa jedhaan. Isaan immootu waa wayii qopheessanii asirratti mari'adhaa jedhaniin. Dhimma kana ummata finfinneen tana ummata oromootti waan kana ummata oromootti murteessa. Inumaayyuu dantaan addaa nuti finfinneedha irraa barbaannu hin jirtu. Finfinne maanu magaalaa guddoo Oromiyaati. Mootummaa naannoo Oromiyaa jalatti buluu qabdi waan jedhuun ummanni Oromoo wayyaanee mataa isii dhukkubsee jira. Isaan immootu waan kana laaffisuudhaaf waan dakaasan rakkoo dakaasan furuu hin barbaadan. Kanaaf opidiyoon durumaayyuu takka ayyuu rakkoo Oromootiif dhimmamtee yeroo isiin rakkoo saba kennaa rakkoo ummata kennaa hin furra jetteetiin hin kaate hin jirtu. Sochiiwwan waggoota kana keessa godhaa turte bara 2017 kana keessa godhaa turte jaalattee osoo hin ta'in ummata Oromootu isaan dirqisiisee hudduu keessa ol dhiiteetiin akka isaan waan Oromoo dubbatan isaan taasise. Kan Dr. Mararaa fa'a hidharraa baafteef jaalattee osoo hin ta'in waan ummanni Oromoo isaan dirqisiisee hudduu keessa isaan ol dhiiteetiin kokkee isaan qabeefi. Ummanni Oromoo waan kokkee isaan qabeef waan lubbuu keessaa baasuuf lubbuu itti fuudheef du'a san jalaa of baraaruudhaaf hin baddi. Yoo wanta Oromoon barbaadu kana hin deebisin hin baddi. Oromoon akka isaan balleessu arganiis jiran waggoota 2-3 kana jechuudha. Waan saniif akkuma lubbuu itti fuunetiin hoggantoota keenna tokko tokko mana hidhaatii gadhiisisiifne kanatti ummata kana lubbuu itti fuunee dirqisiifne ummata keenna kana qaama mootummaati Oromiyaa bulchaa jiran hanga isaan mootummaa naannoo Oromiyaa jedhanii of waamanitti dirqisiifnee ummata kana akka isaan deebisanii qubsiisan gochuu danda'u qabna. OPDO immootu wanti dhaabnu maali beektaa? OPDO'n kan amma biyya isaan keessattis kabaja argatte. Ihaadi keessatti kan isiin kabaja argatte. Humna wayii qabaattee osoo hin ta'in akka TPLF hidhattee osoo hin ta'in ummata kanatu carraa kenneef ummata kanatu isin wajjin jirra jedheeti. Tigirelleen wayyaanilleen ka OPDO xiqqoo sodaattuuf ummata bal'aa kanatu wajji jira. Ummanni bal'aan kun isaa wajjin ta'ee nutti kaananiin nu fonqolcha waan jedhaniifi. OPDO'n immootu ummata kabaja isaaniitti hore kana ummata akka rasaasaatitti isaan gargaaraa jiru kana rakkoo isaanii kana dafanii yoo furmaata hin laaliniif ummata kana of harkaa dhaban taanan Tigreelleen isaan balleessiti ummanni illee isaan balleessaa jechuudha. Kanaaf kabajuma ofiitiif bu'ama mataa ofiitiif OPDO'n dirqama ummata kana deebistee qobsiisuu dandeetti qabdis hin dandeettis hin qabdis humnas qabdi. Yoo sodaachuu baatte humnas qabdi. Kanaa miti waan kana caalu paartilee mormitoota warra biyya keessaaf warra biyya alaa wajjin dhimma Oromoo irratti waliin mari'anna hanga Oromoo taanetti jedhanii waan kana caalu afaaniin haasawaa jiran. Duuba akkamitti waan aangoo itti qaban, waan mirga itti qaban, waan dandeettii itti qaban kana raawwachuu dadhaban. Wanti bira haa taa'uti torban darbe keessa yoo quba qabaatte OBN, jilli gaazexeessota OBN, kun Beelton, kun Saweena, kun Madda Walaabuu deemee rakkoo naannoo san jiru waraabee wayita dhiyeessuudhaaf Adaamarraa fe'atee ka'utti OPDO'n hin dhoorgite, hin deebinaa, hin waraabinaa jette. Maaliif rakkoon ummanni keenya keessa jiru akka asii haasawamu kanaa miti. Yoo dhaqanii kaameraadhaan, viidiyoodhaan gaazexeessitoonni kun ka fidan taate ummanni hin maraataa jechuudha. Har'as cinqii fi rakkoo ummanni sun keessa jiru namni gurraan dhagahe malee ijaan hin agarre. Rakkoon ummata sanii akka dhageennu kanaa miti osoo ijaan agartanii hin maraattan, hin boottanii. Imimmaanii miti dhiiga boottan. Kanaaf rakkoo kana akka sabni arguun barbaadu ummanni rakkoo san arge taananiin taatee gammoojjii san keessatti taasisaa jiru arge taananiin ummanni nutti dammaqeetiin nu balleessa waan jedhuuf osoo isin aangoo gubbaa jirtan ummanni keenya rakkoo kanaaf saaxilamee rakkataa jira nuun jedhee ummanni nutti kaa jiraniitiin OBN akka gammoojjii baalee bu'eetiin rakkoo san waraabeetiin ummatatti addunyaatti hin baafne dhoorganii jechuudha. Kana jechuun maa inni walumaa galatti ummata san gargaaruu fedhii hin qaban. Kanaaf nuti immootu ummata san dirqisiifnee akka ummata kana gargaaran gochuu hin dandeenya. Atis abdii nus warri ala kana jirru qofti yoo wal taanetiin marsama miidiyaa kanarratti duula ka gaggeessinu taate dirqisiifnee OPDO akka ummata sanii xiyyeeffannaa kennitu akka ummata san deebisteetiin qobsiiftu gochuun hin danda'ama. Mana nu ijaaraa jechaanii hin jirru.
shashamanneti adamatti finfinneti lagatafoti lagadaditti mana nu ijara jedani hinjiru keete netti nu debisa keete netti nu debisa warana liyu policy kan keeke nerra wadisa nurra kasa keeke netti nu debisa mallaka sunuke na jedani hinjiru nyata sunuke da jedani hinjiru samni bal anu dirmata fijira kanaf ummata sirran ala danga ke na capse biye ke na werare ka ef qabeenya keenna fudhate arda keenna qubsuma waraana ofii godhate san nurraa kaasanii ka'ee keenatti akka nu deebisan erga mootummaa naannoo oromiyaa ta'anii kanaan golou barbaannaa wanni itti dabaltu yoo jiraate carraa siif kenna yookaan gaafii itti aanutti dabarra. Ayyee beektee asirratti qo waasii dabaluuf fedha beektee anamma beektee maal wallaahi waan garaa nama nyaatu jechuudha. Isiin qo mootummaan naannoo oromiyaa kun. Ilma buddeena ta'ee abdiileen maaliif ilma dhalchaa ta'a? Gaafa uummanni Oromoo hagas gahudhumate waancaa badhaasan sii galee? Amma nuti amma gabaasni akkuma ati jette warri OBN kawaan san deeme waraabamillee yoo atiin yoo kan qabne ani hin beeku waraabame. Gabaasni hundinuu waraabame. Maaliif akka isaan miidiyaa irratti gadhiisuu dhaban annaaf hin galle? Kabira ammoo Oromoonni biyya alaa jirtan kunniin wanni isin gochuu qabdan of hin tuffatinaa. Dhugaa rabbii isinii himaatii duulli sooshaal miidiyaadhaan gaggeeffamu kun duula xixiqqaa miti. Fakkeenyaaf biyya Tuniziyaa fudhachuu dandeessan. Dargaggeessi wahii fooqii biiroo mootummaa fuuldura dhaqee gaaza ofirra naqee of gubee viidiyoon sun sooshaal miidiyaa gubbaatti gadhiifamee uummanni hiriira bahee ofirraa buuse. Waan kana dhiibbaam warri ala jiru tokkoffaa of tuffachuu hin qabnu waan dandeenyuun uummata kana bira dhaabbachuudha. Gargaarsisi haala waliigalaatiin itti fufuu qaba. Kabiraa feebruwaarii 10 magaalaa Frankfurt Jarmanii walga'ii guddaa gargaarsisi jira jeddumaan sitti himuu fi kabiraa immoo London UK irratti Birmingham si'a feebruwaarii 10 walga'ii guddaa jira. Irratti akka hirmaattan jedhaa. Kanaaf akkuma atuu jette wanni kun waan hedduu nama dhibu mootummaan naannoo Oromiyaa dhugumaan yoo uummataaf kadhaabbatu uummata buqqa'e kana naannoo isaaniitti irra deebisuun dirqama isaati. Kanaaf gaafii itti aanutti seenii tolchaa gahe. Ayyee Abdii kanumaan jennee irraa baana. Mee amma waa'ee bulchaa godina Baalee Abdul Qaadir irraa dubbanna. Namni sun erga daba hagas ga'u san nurratti raawwatee erga rakkoo kanaaf nu saaxilee booda amma maalirra jira? Uummanni immootu nama kana ofirraa kaasuudhaaf bar rakkoo kana hundaan kan ugahee tokko Abdul Qaadiri. Abdii illee caalaa namni rakkoo kanaaf nu saaxilee bulchaa godina Baalee Abdul Qaadiri. Osoo inni nama namaaf nahu ta'e nama sabaaf yaadu osoo ta'e bar mee bulchii kantiiba magaalaa Shashamannee fudhadhu. Kantiiba magaalaa Shashamannee fudhadhu. As uummanni naannoo Arsii Lixaa san keessatti buqqa'ee hin jiru. Uummata naannoo Sumaalee keessaa dhufe fiddeetiniin Shashamannee irratti waan hangas gawsan dalagaa jirti. Garuu immoo dulal namni kun godina inni bulchu godina bulchiinsa isaa keessatti yeroo namni 120,000 ol baraan dhumu sababa lolaatiin qe'eef qabeenya isaati irraa buqqa'ee wanti inni godhe takkaillee hin jirtu nama waan kana rakkoo kana furuudhaaf akka hawaasaatti akka foolleetti socho'uyyuu yeroo danqaa itti ta'u agarta. Uummanni keenya nama kana akkamitti ofirraa kaasuu qaba? Ofirraa kaasuus danda'a humna qaba. Uummanni keenya Abdul Qaadirii miti Haayilamaariyaamiin hin kaase jedheetiin kutatee kaananiin kaasuu danda'a. Kana bulchaa godinaati miti. Namni kun nama sabaaf hin yaadne. Nama yoo yaadatte yeroo Master Fulaanii kun uummata Oromoo hin fayyadaa. Uummata Oromootu nu fayya jedhee itti seenee. Master Planning kun hojiirra ooluu qabaa jedheetiin nama Abbaa Isaayyee fa'aa walii galeetiin falmaa turee jechuudha. Namtichi kana uummanni akkamitti ofirraa kaasuu danda'a? Akkamitti ofirraa fonqolchuu danda'a?
Eegalatoomi an xiinxalaa siyaasatillee miti garuu ammoo akkanama rabbiin sammuu uumaa nu kennetti waan takkaaf lama kaasuun hin barbaachisaa. Tokkoffaa qabeenya namicha kana irratti ijannoon fudhatamuu qaba. Tokkoffaa jechuudha. Isuma mataa isaatu eeganii mataa keessa dhagaandhaanii lafa buusudha beektee wanni biraatu yoo dadhabe. Akkanatti iizii miti akka amma nuti haasofnu nu kanatti. Dhagaannaa madaalli akka hin danda'amu garuu ammoo tokkummaan jiraannan walitti qindoominni jiraannan namicha kana kanarraa qabuun hin ulfaatu. Itti gaafatamummaa guddaa kan qabu ammoo bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaati. Bulchiinsi mootummaa naannoo Oromiyaa, hoggansi mootummaa naannoo Oromiyaa kun yoo sagalee uummataa kadhagahu taate. Sagalee uummataa yoo kadhagahu taatee bulchiinsa godina Baalee kana uummata irraa kaasuun dirqama jedha. Yaa waan biraa maal jenna rabbi abbaa isaa abbaa mul'ataa ka qabrii jiru sanitti isaa dabalu jenna maal jenna waan biraa. Waa takka itti dabaleetiin gaafii itti aanuutti tarraa. Yeroo baay'ee warri OPDO kun maal jedha beektaa? Warri mootummaa naannoos ta'ee warri godinaas ta'ee warri naannoo warra godinaa asitti quba qaba. Warri godinaa warra aan asitti quba qaba. Amma haasawaa itti aanan bulchiinsa godina Arsii yeroo darbe Boqqojjiirratti dubbate tokko yoo agartee waan bulchaan aanaa Boqqojjii badii bulchaan aanaa Boqqojjii hojjeteef bulchama aanaa Boqqojjiitu itti gaafatama malee warri godinaa warri naannoo ittiin gaafatamuu jedhe. Akkamitti ittiin gaafatamne caasaa isaaniitti miti. Nutu bakka buufata jedhanii achi gubbaatti muudanii miti. Lal ofirraa warra gadiitti quba qaban kun furmaatan ta'u itti gaafatama jalaa isaan hin baasu OPDO kana beekuu qabdi. Waan bulchiinsi godinaati miti. Waan bulchiinsi aanaati miti. Waan bulchiinsi badii bulchiinsi gandaa tokko dalageef mootummaan naannoo Oromiyaa itti gaafatama. Badii caasaan gandaa caasaan mootummaa naannoo Oromiyaa sadarkaa gandaa jiru dalageef namtichi badii dalage sun qofti itti hin gaafatamu. Caasaa san mootummaa naannoo Oromiyaatu bakka buuse waan ta'eef kun itti gaafatama jalaa isaan hin baasu. Kanaaf badii Abdul Qaadir uummata keenya irratti hojjeteef bar waan san Muktar Kadir yeroo baay'ee namni hin abaara. Bar Muktar Kadir uummata keenan ajjeefne taa'eetuma gubbaa isaan hoogganan. Badii waraanni Agaazii hojjeteef, badii mootummaan poolisoonni Oromiyaa yeroo san hojjetaniif, badii kaabinoonni hojjetaniif abdi sagalee si bira. Ana bira sirriidha. Miti nama ijoollee wayiitu na bira jira. Haasa'e. Saniif. Badii bulchiinsi godinaa hojjeteef mootummaan naannoo Oromiyaa itti gaafatama jalaa hin bahu. Qixa itti gaafatama. Inumaayyuu isaatu bakka buufate waan ta'eef badii bulchiinsi godina Baalee hojjeteef nuti ka gaafannu kallattiidhaan warra naannooti jechuudha. Warra naannooti kan itti gaafatama jalaa isaan hin baasu itti gaafataman. Kanaaf isuma wanni godha jedhanii wanti haasamu suni soba. Inni biraan mootu abdii bara Haayilasillaasee san, bara Dargii san. Wanti yeroo san tureef wanti ammaa wal adda. Bara san nama uummata miidhu fakkeenyaaf bara Haayilasillaasee nama uummata miidhu nama mootummaa Haayilasillaasee ta'eetiin qabeenya uummataa saamu nama humnaa ol uummata gabbarsiisu baaran baraasota qanyaasmaajota dajjaasmaajotaa fi awuraadii kanneen agartee aangoo Haayilasillaaseen kennee fi isaan malee namni hin jiru akkuma Haayilasillaaseedhaaf sagadan sanitti isaanillee sagada jechuudha uummanni. Aangoo waan qabaniif uummata kana akka fidanitti itti taphataa turanii jechuudha. Bara san garuu gootonni Oromoo akkasii miti. Nama bahaagala nama orgeetiin nama dararu kana shiftaa jira beektee shiftaan yeroo san Oromoon akkatti ijaaramee dhaaballeen qabsaa'uu baatu namni kophaa kophaan bosona galaa beektee baaran baraasi tokko yookaan fiixawuraadiin dajjaasmaaj tokko konyaa ofii bulchu san keessatti yoo ka'u uummata miidhu taate shiftaan bosona galu kun halkan dhaqee qabeenya isaa maatii isaa barbadeessee biraa deebi'a jechuudha. Amma wanti sun yoo laalte amma wanti akkasii hin jiru. Agartee mootummaa wayyaanee kuni ganda gammoojjii baadiyaa bakka hundatti sikuriitii isaa tokko shaneedhaan ijaareetiin yoo namni wayii waa wayii godhu yoo san si eeran si galee
kanaf opinion nama ken akafete gote nama ken akafete tihite nama ken akafete tsamde nama ken akafete tumte nege am bate galdi bar hayla sallase san namni nama mide akafete onne ibeti ni hingalu oso adunin ine maratti gala sodate garu amma akafete ani ummata kenatu mani akafete ani ummata kenatu cunqursani karabata fi sufa fi tatul fatani ni akafete ummata kenatan namni garin osoma akka live hasoinu argunu tidawala nutin dawani arbiira kanaf ummani kenna hayyamun qabu sochi wagga kana guto romiyatti furata misayyo agarte bulchan godina bulchan ana tokkichi osoinafin abeni isani barbadahi barunsi guddan kenna mefi ture akuma wagga tanatti qerron barunsa gudda opidio daf kenni tisanitti nama kana barumsa qofa kennu osoo hin ta'in tarkaanfii keessa deebii hin qabne qeerroo roobee baale irratti fudhachuu qabdi. Tarkaanfii keessa deebii hin qabne hin danda'amas kun hojii salphaadha. Kanaaf kana ummatumatu ofirraa kaasa. Ummanni ofirraa kaasuu danda'uu qaba. Kana nullee waan tokko tokko haala mijeessinaa waan san immoo amma miidiyaa irratti dubbachuudhaaf hin ulfaata. Akkaataa waan san itti achii buqqifnu walumaan kana gara keessaatiin mari'annaa jechuu barbaadeti. Beitamma waa wayii kaati kaafta jira ummanni suufa kaatee ummata keessa deemee ummata fixaa kan jedhu sun gaafa mallasaan ture sii gale. Amma waa'ima bulchiinsa godina Baalee kanayyuu yoo fudhatte lubbuu ummata gad hin bahu walgahii ummanni irra jiru irratti hin hirmaatu sii gale. Walgahii ummanni eela'u na dhageettaa? Mee sagaleen kee xiqqoo garuu laafe? Ayyee xiqqoo ol kaasa. Walgahii ummanni irra jiru irratti hin hirmaatu siigalee lubbuu magaalaa keessa hin bahu. Barri nama ajjeesanii suufa kaatanii magaalaa keessa deeman sun taree jedhe. Akkuma atuu jette akka gaafa bara Hayila Sillaasee san warra abbootii lafaa sibira jiraa balleessi abbo. Masgiida naaf tokkotu quraana qara'a jedhiisu addaamu miti suni. Homaa rakkina hin qabu. Kanaaf akkasitti galatu ammee gaafii itti aanu tarba jidduunsi wannaa godhuuf yaayya. Qeerroo Baaleetiif wanti takka dayiqaa takka waan itti dabaluu jira. Qeerroo Baalee abboonni keessan muuxannoo ciccimoo muuxannoo gurguddoo isin barsiisanii deeman. Ummata san ofirraa fonqolchuudhaaf warra akka fe'eetti mataa keessa isin dhiitee isin keessa bobba'ee galu san ofirraa fonqolchuudhaaf muuxannoo gara biraatti barbaaduun gosa nama biraa barbaadu isin hin barbaachisu. Abboonni keessan ajaa'ibatti qaceellotti isinitti agarsiisaniitiin hin darban. Waa qofaan Koloneel Huseen Bunee Daraaraa Gurraachi Gaara Galufaanti akka ajaa'ibaatti qaceellotti isin barsiisan akkamitti nama miidhu nama hawaasa miidhuuf barumsa kennuun akka danda'amu waa qofaan koloneelii cirriifan sirritti nu barsanii nutti himanii darbanii jiran muuxannoo isaanii san fudhaa waaqo gaafa jalqaba sumaaleetti hin baqatin yeroo naannoo ta'u biyyiti akka abdii irra kaa'attu wanni isa taasise guddaan. Warra abbootii lafaa warra ummata cunqursu tarkaanfii culuqaa irratti fudhachuudhaani hudduu keessa hodhiisaa ture waaqo dargaggeessa ta'ee qeerroo ta'ee isaan ganna 25 osoo hin guutin yeroo qabsootti hin seenin wittima dargaggeessa ta'ee maatii isaa wajjin jiraataa ture qabsoo waaqo isaa eegale obboleessa ofiitirraa eegale jeneraal waaqo obboleessi isaa itti gaafatamaa gosaati angafa isaati. Osoo gosa san bulchaa jiru osoo naannoo san bulchaa jiru aanaa madda walaa buusan naannoo san osoo bulchaa jiru yeroo waraanni Hayila Sillaasee dhufee uummata keenya miidhu waa takkaayyuu hin dubbatu. Waaqo akkam godhe dhaqeetuma itti seenee kilaashii isaa as fuudhee obboleessa kiyya jedheen ati diina nu bulchaa jiru kan uummata keenya miidhaa jiru nurraa dhoorkuu hin dandeenye humna hin qabdu usii taa'ee jedhee anatu irraa dhoorgaa uummata kanarraa waggaa tokko oliif diina. Uummata sanarraa dhoorgee booda abbaan waaqoo kadhatee yaa waaqoo kiyya
wanti tuni angon tun taisati ati kutosura inni hangafati isuma gargari wankana isade bisif jedetinin so mutanno kana fudachu qabdan mutanno kana fudachu qabdan qerron bale kana fnutis isiwa jinjira jajjabada jajjabada abdi gama gafi dumati tiyo kade mutate amma waldalina kasiko mando waldan duwartota annole tattafi ciccima goda jiran akasuma waldan amanta muslima le wan addada wan ajaiba dalagujra rakko nuti galtetuni rakko akka amanta ti rakko akka siko mando akka kutati nuti galte oso hintahin rakko akka ormoti nuti galte walda macaftu lama walda amanta waqifna walda amanta kristana walda le garagara ya miche gone fi nubra tabadda nu gargara nu daqaba jinneni turre me sochini san goda jiran hirpa international fan ummata ke nakana gargaru daf sochiwan isan goda jiran mali ittilallabanne lallabanne lallabanne nu kapsauni yenne nu birmadda nu jabesa oso yeron hindabarre akabodden seno ne jenne ittilallabanne mali rajiran me isan sochini san ummata kan dandamachi so daf goda jiran mal fakkata ya nam personally why sane ke senelle dubachu hindandau malif an ka akuma si akuma nam oromo kamittu qubaqaba ke setemmo wa information ke sa ka kamnuti hirpa international gargar sabite akala fajla fajru da ka qubaqabnu gargaro mu gargar sukun hagamma umatabira hingene kabira waldan sikof mando waldan amanti islama kasmo so waldan amanti kristana ilma ilman oromo idil adunya irajiran hundinu wandan danin qarqara jiru malif birta kantan si gale akasmo mo duran beite namni kenna wal shakka biyumake sayu nama rakkate gargaru dandabu amma mo halli mujate fi akumani ti ummata kenna bararru kunu nu fi banamun kun wangare da kanafi gargar sirfa kun yero tunu yosagal hallo inda ga majeri turtu ke sagargar sabitani akka ummata baleti fi qabatani deddeman ega turre garo ammo malto akka isan kunna me himbe ine hirpa international mallak ummata tubira jirasi gale akkasuma ammo walda macaftu lama kan biyala jiru ala jirus walgai waame akkasumatti ammo deenyatti akka walgahani mamalaka gorani da ka informationi kabnu kabra ammo waldansi komando kambiya kanada tv kambi idla dunya irajiran akkasuma samalle waldansi komando biya australia jirus malaka san irajiran kubakabachulle banu garu ammo gargar sa akka garabiya ergan kubakamna ammatti ammo gargar sun ummata biraga yefkau bachu an akadun fakiyatti kubain qabu maybe ati himbeta ta kanafi namat gargaru funna namata unga hada man oromo wal bira hada bannu jechu feda kabira mal sinjadare wal gai asdema jittanarratti namu ha akka fakenna germany magala frankfurt akka englandille akkasuma sammo gargar sun dabachu hinkabu sibgale deertu hasawaturre waneddu hasawaturre kanafach gatille ibsawanturre firre debulen himbar bachisu warroni ammo mallakni gurame isimbira juru fake namma kajermani ti february 11 aga kudalamatti ummata bira akka gau hingona sabontonni biyarabati akkasuma sardia idra dunya irajirtan warri gargar si gurame isimbira juru daddaftani akka ummata kanan dakabdan jechu barbada kabira ammo ilman oromo biyala tirra halli sini mijate ummata biyekesa kana dawachu fedi qabdani fi dandetti qabdan wanni sini ratti hojjachu qabdan ummanni kun ummata gammoji kikesa jiru bishan namni highland ingigesu wanta kengo ingaduf el bishani qotamu fi qaqaba e menshalem fayya fakenna dubartin dalte wanaka vitamini feti uffata feti nyata qofata u hinkabu materiali wan mensha waitnyata kanin sigale wan kanin bitani gesu tu dirqamata akasma sammo ummanni waljalatti hafu hinkabu amma maltu taybeite ummanni gara madawala bujirjiru akasma barak iddo jadamtu wagdarar iddo jadamtu dadalloman nanawa dadalloman akasma sammo kallegulba bakajadamtu tis ummanni
sirri male rakkacha jira dubarti mu ka jala dalajirti harma ke sa ana wayi in kabdu ka dai magannitu unamne acci dake qamanar gammo duga wanna magaddisisu kanafi gargarsi dabbatan ittifufu qaba hagomman kunkubatutti kabiramo wanni guddan motumman nanno oromiyallen hojjachu qabu yo duguman kango qabu ummata kana tesani qallabun bubwata kainka ubakaisan irra buqan la fa isani tirratti debu qabanni mali fi la fa motumman federalle la fa oromo taachu be la fa seranille la fa oromo tirra ariyamani oldufani sigale qabeyni isani samamani wa meka qullatti hafani olbaka tani guyarra ummata hagana gagana gaukana tesani qallabun humnille wan jirunatti himfakkatu jireenya idilee isaanii irratti akka deebi'aniif mootummaan naannoo Oromiyaa oppidiyoon mirga mootummaan naannoo Somaalee abdiileen qabu yoo ka qabaattu lafa ummata kana waa'ee amma ajandaa biraa amma ajandaa Finfinnee fa'aan waan akkanaa hin ta'u it's not fair, you know. Fair miti. Waa'ee Finfinnee itti deebi'amu. Imma Finfinnee yeroo kanatti ummatatti fidanii ummata mataa dhukkubsuun ummanni daangarraa kun akka irraanfatamu gochuu natti fakkaata. Jalqaba namni beelahe nyaata haargatu ummanni buqqa'e lafa isaaniitti irratti haadeebu'u agirimantii mootummaan naannoo Somaalee wajjin haa godhamu silaa biyya seeraa waan taateef jechuudha. Maqaan seerri waraqarra waan jiruuf maqaafillee haa ta'u kabira ammoo opiidiyoowwan isiin dagachuu hin qabne ummanni daangarra jiru kun ummata cimaadhaa ummata qabsoo beeku wayyaaniin ummata kana fixu barbaaddi. Ajjeesuufeeti. Kanaaf mootummaan naannoo Oromiyaa ummata kana bakka inni irraa buqqa'etti deebisee jireenya idilee isaanii akka eegalan gochuudha. Guyyarraa nyaata maal akkamiin namni qaama guutu qabu kakalee abbaa qabeenyaa siigalee. Kanaaf wanni kun sirriitti irratti hojjetamuu qaba. Gargaarsi biyya alaa kana ammoo hojjaan dhaabbachuu hin qabu. Warri haga ammaa gargaaraa turtan galatooma ulfaadhaa. Warroonni maallaqi guuramee isin bira jiru dafaatii ummatatti warra biyya keessaa haala mijeessaa jiru kanatti ergaa qabsoon itti fufuu qabaa. Dhaabbachuu hin qabu. Ummata keenna baraaruun dirqama keenna. Fedhii osoo hin taane dirqama maallaqa ji'arraa argannurraa parsantii wayii hundi namaatu muree ummata kanaan dhaqqabuun dirqama isaati. Dhimmi garaa nama hin dhiisu waan ta'eef sigalee gargaarsi kun cimee itti fufuu qaqqaba jedha akka mataa kiyyaatti. Kanaaf kanuma siin jedha wanni biraa ka jetti yoo hin jiraatin. Gaafii takka boodarra sii qaba. Mee waan amma kaashe kanarratti waa takka lama jedhee garas tarkaanfadha. Akkuma beekamu yeroo ummanni kun rakkoo kanaaf saaxilametti ummata Oromoo hundaaf yaamicha goonee waldaalee hawaasaa hundaaf yaamicha goonee garuu akka yaamicha gooneefitti hundi hirmaataa hin jiru. Dhagahaniituma cal'isaa jiranii. Tokkummaan afaaniin faarsaa baane suni har'a mirkanaa'uu danda'u qaba. Erga nuti tokko taane, erga Oromoon tokko ta'e, erga rakkoon Baalee rakkoo Wallaggaa ta'e, erga rakkoon Wallaggaa rakkoo Harar ta'e, erga rakkoon Harar rakkoo Booranaa ta'e, Oromoon hundi tokkummaa afaaniin faarsaa ture san hojiin agarsiisuu qaba. Kaleessa wayita rakkoon Finfinnee nu mudatu san, waa'ee master pilaanii ummanni adda durummaadhaan bahee mormeetiin lolaa ture. Harka qofa akkana godhu osoo hin tahiin kilaash dhahuudhaan namni federaalaaf agaazii harcaasaa ture ummata aanaa madda walaa buti ummata dalloo mannaati. Arra yeroo isaan rakkoo kanaaf saaxilaman warri kun taa'ee ilaaluu hin qabu. Ummanni kun kaleessa bu'aa ture waa'ee master pilaaniitiif lubbuu fi kennaa ture. Arra nu lubbuu kennaa isiniin jechaa hin jirru. Xiyyeeffannoo nu kennaa ummata kana nu gargaaradha. Tokkummaan kanaan mirkanaa'a. Gama amantaatiinis kiristaanaaf islaamaan nu gargar hin baanu akkuma jenneetiin walaloo yaadalloo nu hoogoo banaatiin wal faarsaa ture san arra waan kana mirkaneessuu danda'u qabna.
akuma jilli ulamaota kun gargaretti warra waqeffata tan rais warra kristana tan rais to kuma san akka hojiidan nu agar siisan barbaanna wain waldale hawasa warra kama chaftulama warra kairpa international afoshawan garagara bir isinitti iyenne bir isinitti iyenne nu daqaba nu birmatta nu jabeesa akka bodde hinsheno ine jecha oromon biyekesas ta e biye alas ummaka ta kana gargaru daf dirqama qaba mali jennan ummaka kana dugata raqaba oromo jiddu irra uga walitti himnatanan oso oromo mayu disi wai oromo ma ummanni kuni oromo oromo garacha irra dirqama qaba mali jennanin namni oromiya tan hagar aditi qabe de ma turen ummaka kana gafa ziyad barren asin haga awashitti lafatana qaba dajedetinin dula bane gaf lola sowura namni gafsan oromiya weerara jala bararse ummata kana ummata danga irajiru kana kana galata nurra qabani tani oromumma waliti qamna walirra dalanne rakko ummata kenna kana walin dabanne walin tane walirra furu dandaru qamna kana nu irraka bar dalagu dadamne wais qotachu dadamne bar ummanni kun ummata ummata qabenya qawar ummata gala dibbala ma dibbasadi bobba fatu ummata e dibbala ma dibbasadi bobba fatu du ar bala lola kanan rakko bela kan afsaati lamani bar weera rabar tpl fitunu tibobba sebar kanab sababa oromo rakko kan afsaati lamne oromo hundi waltane din tokuma ke na isar madura fanin farsa turisan hojiti ha jijjiru wanjeru qaba ulfaada gara toma gara gafi ittialu wasida ay gara otarcha asbratte ee dugar bachwam oromo tokumma mamali jechun kumbete anam jechun akka walsobuti oromon tokome jira wallahi wan namagamachisu gagargar sa umma ummatum oromo kabuqe kanalle oromon tokochi kachallise hinjiru kabakiban tibirmata jira kabrawon sirresufid waldan hirpa international kan afoshamiti gagargar sa dabata ummata oromoti foundation ummat oromo gututi ammo kabira wanni ilman oromo ammo ana kamata kiyet hundi sanitu wan dandani karkaru jijerani i hundinu nam isani miti even haga am walgay de ngadda nurambar gira gone irratti manni even war amara len dufe nu gargara thulisi gale malaga fidani nu gargara thulan ammo namni oromo kamu inchalifne thari ammo nutis beku dabunni malasi gale ii war amma warra dun faafaan ergaajiru jira akkasumas warroonni hundinuu irratti hirma hagalatoo mani dhugaa rabbii dubbachuu fi wanni guddaan ammoo wanni hundi kennayyuu beeku qabnu wanni hundi kennayyuu responsibilitii walqixa qabnu hundi kennayyuu kaabaa kibbaan oromoon siigalee dhukkubbiin oromoo kaabaa dhukkubbii oromoo kibbaati dhukkubbiin oromoo kibbaa dhukkubbii oromoo kaabaati dhukkubbiin oromoo dhihaa dhukkubbii oromoo bahaati siigale hundi kennayyuu dhukkubbii kana sheergoon ummanni oromoon idil addunyaa irraa osoo amantiif naannawaa wal hin qoodin ummata kana waan danda'aniin qarqara jiran hagalatoomani jennaan as kabiraa ammoo wanni itti dabalu barbaannu gargaarsi kun dhaabbachuu hin qabu itti hafufu namni dubbiin garaa nama hin dhiiftu hojii manaa nuti ammoo waan gaafileen nuti bulchiinsa mootummaa naannoo oromiyaa ta'e maal fi gaafii kana nuti deebisuu hin dandeenyu diyaasporaan deebisuu hin danda'u siigalee dhugaa walitti himna warri OPDO dha ammoo warri biyya bulchaa jiru dhuguma yoo gaafii uummataa ka dhagahu taate dhuguma yoo abdiileen mootummaa sirna federaalaa saniif ilma dhalchaa taa'ee isin ilma buddeenaa ta'uu baattan yoo isin lamaanu dhugumaan biyyattiisan keessatti mirga walqixaa akka qabaattanii dhugaa ummata oromoo kana nuuf baasa ummanni oromoo guyyaarraa qallabuun ummanillee harka namaa eeggachuu hin fedhu wanni isaan mee bilbilii gaafadhu wanni isaan jedhan lafa irraa buqqaanitti deebi'uu feena nuti gargaarsa keessan hin feenu siigalee mootummaan naannoo oromiyaa yoo sagalee teenna ka dhagahu lafa irraa buqqaanetti deebi'uu barbaanna baandiraa Itoophiyaa jalatti bulaa jirra nuti diinaa miti ka lafateenna irra ari'amnu jechaa jiran siigalee gargaarsi amma namni asii qamadii maali sumaalee
waggaat dhibbaa kan bilisoomsuu dhoogge maali? Teettatuma gargaarsa biyyaalaa kana qamadiif zayita eeggatti. Ummanni Oromoo ammoo kana hin beeku. Hin barbaahi. Yaa dhimmi kun silaa dhimma akka idil addunyaatti warri UNHCR akkasumas warri gargaarsi addunyaa hundinuu irratti hirmaatu qaba. Namni ama miliyoona tokko ga'e warri buqqa'e. Eessa jeessa jira warra addunyaa aktiivistoonni illee ummanni biyyaalaa jiru illee waan kana sirriitti irratti hojjechuu qaba. Gargaarsa amma yoo uummata teenne uummata kana teessifnee hin qallabnaa yoo ka jennu dhugaa dubbachuu wayyaa hin danda'an nama miliyoona tokko eenyutu akkasitti onnatee guyyaa irraa gargaara. Dhugaa walitti himuun barbaachisaadha. Wanni guddaan godhamuu qabu uummanni kun naannawa isaaniitirraa buqqa'an. Gargaarsa kana qofa eeggachuu hin qaban. Gargaarsi alaaf biyya keessa illee deemu. Mana miliyoona tokko mootummaa naannoo Oromiyaa eessaa fuudha? Uummanni kun lafa qonnaa qaba, gaala qaba, horii qaba. Siigalee kun hundiyyuu harkaa fudhatamee jira. Diqqaattee diqqaattu lafa qonnaa isaanii irratti deebuu qaban. Siigalee namni lafa bal'oo qabu, namni mana jireenyaa qabu achi keessaa mana isaa keessaa aari'amee baramma wanni nuti dubbachaa jirru lafa akka seera mootummaa naannoo federaalattu lafa mootummaa lafa naannoo Oromiyaa jala jirtu dhabeete lafa naannoo Oromiyaa jala jirturraa aari'aman. Siigalee lafuma isaanii kanarratti deebi'anii egereen uummata kanaa waan har'aaf boriitiif namuu biyya tokkoof lama akkana hin gargaara. Achi booda namni walitti hin deebi'u namni martinuu rakkina dhuunfaa isaa qaba waan ta'eef kadhimma nama muraasa. Gargaarsummaa amma deemaa jiru kana osoo dhugumaan buqqaane jijjiirama chaalenjii guddaa fiduu hin dandeenye. Amma wanni godhamuu qabu uummata kana teennee. Waan dandeenyu itti erginee nyaachisuu osoo hin taane jireenya isaanii idilee itti deebi'anii ijoolleen isaanii barumsa deebuu qabdi. Lafa isaaniitti deebuu qabanii dhimmi ijoo mootummaan naannoo Oromiyaa yoo dhugumaan kaangoo qabaatu gochuu danda'u kana. Warri biyyaalaa jiru dhiibbaa tiwiitaraa fi feesbuukaan itti fufuu qabna. Gargaarsi maallaqaas haga uummanni kun waan takkarra ga'utti osoo hin hiifanne itti fufuun dirqama taatiis hin jedha tolcha gaafi waan namaati jette irras hin dabale. Abdii galatoomii. Dheeratee gabaabsuuf haa deemnu. Gaafii dhumaa si gaafadha. Yeroo baay'ee Oromoon ala kana jiru deeggarsa walitti qaba. Deeggarsa funaanaa. Deeggarsi inni walitti qabu qabsoof haa taatus hawaasummaaf haa taatu deeggarsi walitti qabame sun bifa nama amansiisuun galma yaadame saniif yoo hojiirra hin oolin hawaasni kun namatti mufata. Atillee waan akkanaatiif jettee waan hawaasarraa funaante san akka silaa yaadametti akka hawaasni sun barbaadutti galma hawaasni sun yaadee kenne san yoo fuutee bakka hawaasni gahiin siin jedhe saniin hin gahiin. Of durattis hojiiwwan akkanaa hojjechuudhaaf hamilee dhabda. Lama hawaasaniinis jibbamta. Amma akkuma beeknu mallaqa biyyoota garaagaraa keessatti walitti qabaa jirra. Muuxannoowwan arma dura darbe sanirraa agartee Oromoon arma dura kennaa ture warra arma dura mallaqa kenneef san amma abaaraa jira. Mallaqa kenna waan akkanaatiif nutti kenninee waan akkanaatiirra nuun oolchine bu'aa dhuunfaa keessaniitiif oolfattan jedheetiniin Oromoon abaaraa jira jechuudha sigalee. Wanti akkasii akka nuun mudanne koree amma deeggarsa kana biyyoota garaagaraatti funaanaa jiruuf dhaamsi ati dhaamtu maali? Koreen kun maal gochuu qaban? Akka uummanni booda isaan hin komanne hojii kana bifa kamiin qindeessanii waan mul'atu, waan ragaa wajjin qabatama ta'e, waan miidiyaa kabareejii argate bifa kamiin raawwachuu danda'an? Fayyaa ta'e galatoomii. Amma fakkeenya waldaan Oromoo. Sikkoof mandoo biyya Suuzerlaandi maallaqa birrii 1,047 erga jira. Maallaqni sun midhaan makiinaatu tokko ittiin bitamee uummataaf geeffamee viidiyooleen as deebi'ee jira. Amma loojikii wajjin deemuu qabna. Waan inni beekuu qabnu tokkoffaa maallaqnummaan guuramu kunillee dhibbaan dhibbatti uummata kana bira gahuu qaba.
akkaunti baname jira ba banki internationally oromia manguddo biyat biyatin kabana mejira namu wandando dum fanista e garen abboti manguddo biya abboti amantati worri iddo iddo mallaka kana irrajiru koren kindestu gargar sakana ammo wan hunda kindesaj halasiridan adem sajrani mallakni karan banki internationally ummata baletif namni akadum fatistae akka garet gargar sagochu barbadu banki internationally oromia dami robe jettani yo ergitan mallakni kesan warra kalille wanna chumiti jal ka account yoi banki daldala itho ethiopia tin kabana mejira san tikko manille wan ra wali ingalini chufame banki internationally oromia achirati namu waan danda'u haa ergu jedha akkasiitime gaafii takkana gaafadhuuti hojjaan haa baanu. Yaa amma homadhaammattu wayii carraa siif kenna malee gaafiis xumuree jira. Carraa dhumaa siif kenna garuu gaafii amma si gaafadhe kanarratti waan takka waan itti dabaluu jira. Koreen biyyoota garaagaraa keessatti deeggarsa kana walitti funaanaa jirtan. Hojii kana yoo bifa barbaadamuun bifa hawaasni keessan isinirraa eegun waan qabatama bara kana teeknoolojiin guutee jira waan hojjettan san ragaa fi suuraadhaan viidiyoodhaan waraabdanii hawaasa mallaqa irraa walitti funaantan sanitti agarsiisuu qabdan duniyaan isin nutti kennitan horiin isin nutti kennitan bifa kanaan ummata keessan qaqqabee jira jettaniitiniin yoo ummata mallaqa irraa fuutan san ragaa fi suuraa viidiyoo qabatamaa yoo ittiin agarsiisin bar ummata kanaan waanuu kennaa jechuu hin dandeettan. Akkuma warroota arma duraa kana komatamtan maqatu isin bada hojii hojjettan kana seeraan hojjedhaatii waan qabatamaa waan mul'ata qabu. Fakkeenyaaf amma midhaan bitamee yoo deeme midhaan san taappeellan poosteriin maqaa fakkeenyaaf maqaa Waldaasi Komandoo biyya Ijibt kanaan mallaqni olii funaanamee jira. Maqaa Waldaasi koo fi baqattoota Oromoo biyya Masrii kanaan taappeellaan dalagamee waan mul'atu viidiyoo fi suuraa waan ragaa qabatamaa fiddanii ummata mallaqa san irraa guurtan kennaan isin saba keessaniif kennitan bifa kanaan ummata keessan geettee jirti jettaniitiin waan qabatama qabu hojjechuu danda'uu qabdan yookaan namni isiniin amanu of durattis ummata kanarraa waa fuudhuudhaaf ummata kanaaf hojjechuudhaaf moraalii qabdan waan ta'eef waan dalaydan kana waan qulqulluu waan bareedaa waan namni isinirraa amanuu danda'u wanti hojjettan kun immootu akka miidiyaa kabar eejii argatu miidiyaa affeeraatii miidiyaa waan san akka isinii gabaasu waan san hojii irra oolu akka isinii mirkaneessu waan kaawwadha yoo bifa kanaan ka deemtan taate of durattis saba keessan fayyaduudhaaf saba keessan tajaajiluudhaaf saba keessaniif qabsaa'uudhaaf hamilee horattan jechuu barbaada. Abdii dhumarratti yaanni waliigalaa dhaamtu yoo jiraate yaada san nu dabarsi achumaan dhaamsa nagaallee nu dhaamadhu. Hayyee galatoomii anama maal jechuu fedha beeyte amma wanni guddaan nuti amma hunda namaallee osoo hin taane wanni nu yaachisu qabu tamaqaa osoo hin taane tadhamaatti si galee fakkeenyaaf namootuma dhuunfaan birrii aga 1560 ergan hin beeka maqaan isaanii osoo hin dhaamin wanni guddaan wanni nu irratti amanuu qabnu fakkeenyaaf OBN giddiin dhaqaa nu gabaasa jechuu illee hin dandeenyu garuu ammoo gargaarsi waliigalaa baay'inaan iddoo tokko waan jiruuf gargaarsi kun yeroo guuramee bakka akkaawuntii kana irratti galee irratti OBN dubbifnee akka OBN deemu hin gaafanna. Haallis mijataa jira garuu ammoo wanni guddaan beekte akka akkaawuntiin kun eenyurratti guuramaa jira ka jedhu atiillee akkuma beektu maanguddoo biyya abbootii amantiiti nama kophaa isaaniitiif iyyuu qamadii kun makiina tokko tokko warra kennedha midhaan daakanii uummataaf dhuunfaa isaaniitti gargaaraa jiranii kun shakkii keessan nama galchuu hin qabu. Ka biraa ammoo haalli gargaarsa kun wanni komiin dhufuu hin qabne fakkeenyaaf. Gargaarsi iddoo garaagaraa irraa ergamu fakkeenyaaf namni dhuunfaaf amma yoo amma hundinuu maqaan maali akka ati jette kun wannaa ka jedhu ta'e beekte xiqqoo wannaa wayiilleen maaltu nu dhufa beekte namni birrii 10,000 illee ergee waraqaa irra naa maxxansa akka oromoon akkana anam kana fakkeenyaaf si kaase beekte
garu ammo warroni wanni ilman oromo idil addunya irra jirtan hundi kesanu wanni sin hubachu qabdan gargarsi banki internationali oromia irratti gurama jiru kun abboti amanti manguddo biyati fi dargaggon qindesani ka ujjatama jiruda mallaqni asi ergamu santimin takka soni ran ummata birageti wanna nam irradu bacha jiru banki internationali oromiyatti mallaq ergamuda mallaq accountin wanna nam responsibility fudde irradu bacha jiru waye accounti motumma nanno oromiyatin akka wal narka him fakkane kanafi jabadda gargar sitti hafufu jechu barbada in sabontun ilman oromoda saudi arabia dubai hagasilla hin ergine saudi arabia dubai kuwait organizerani ilman oromo bi asia ke sajirtan hundi ke sanu europa america canada australia england bi hunda yub nam dum fanistaye akasmas sweden dum fanista tae namon nigarin ummata kanibra dawa dabacha irtan rabbin jazake sanisini ha ka falu jechu barbada i gargar sikun dabachu in qabu ittufufu qaba jechu feda ka aganu majeda ulfada galatoma isin jechu feda aye abdi atis galatomi ulfadu wayata i diate wankana nuduka sauketif ulfadu akasuma iriyota kenna warra wankana walin hojita duru koren de garsa idil adunya kuni wan kana irratti callisu hinqaban agarte wantata ke yolafte yo atilafiste namni wankana gaggeesu yo kalafatu tate dimiches nilafata kanaf kore wankana gaggeesu lafu hinqabu guyura wa update gocha demu dandau qaba guyira wan irage wan hojita duru kana hawasaf ipsa kenna yo deme wan dalagamitana tiyo hawasaf ipsite warita usun ille warita esilal ujolentu amma yoroba e warri wankana hojita duru ijolle ganna didama kesa duru sigale warroni gurguddan akuma usani tusani ana furta masen gagara sitte kanaf ijollentu ni wanti sin dalai dukuni ijollumma qabdi hagam duga da wan jiru kana garte shakki qabaje tudo manni sosi gale wan hojjenu kana agarte guyira ummatatti yo ifsa demne oji kanatti gammade ummanni ijollentu wan bayro hojjeta jirti jede tinin akka nufana ka udanda wari rafisun ille akka damake tinin wa arjomuf guyira wan hojjetan hawasa ken besisa demu dandau qamna asirratti waan jechuu barbaadu jira tolcha amma gaafilee heddu ka'aa ture ummanni kun maaliif gara naannawa oromiyaa biraatittillee hin geeffamne waan jedhu jira waan kanimmee dhimma amma akkanatti dhimma yeroo fedhu dhimma yeroo fudhatanii irratti haasa'anii ka biraa ammoo gargaarsaaf warri koreen qindeessitu gargaarsa idil addunyaa kunniin fakkeenyaaf nuti miidiyaa irra baanee haa dubbannu malee akkuma namoonni ciccimoon gurguddoon even ka miidiyaa irratti illee hin baane namoonni gurguddoon abbootiin amantaa maanguddoon biyyaa akkasumas sabboontonni dhiiraa dubartiin gara nama soddomaa oliitittuu qindeessaa jira waan kanaa biyya alaa kanaati ammoo biyya keessaa dhibbaatamaan jiru qeerroo fi maanguddoon nuti miidiyaa irra baanee haa dubbannu malee warri waan kana nu caala iyyuu itti ifaajaa jiru jiraachuunni mala. Ka biraa ammoo akkuma ati jette informeeshiniin guyyaa lamaan apdeetii ta'uu qaba jette maaliif sun turuun keenya kulleen xiqqoo gaarii hin turre dhumarratti ammoo mi'atiin amma fuulduraaf gara waan jiraa hundaa guyyarraa informeeshinii kaabde wallaahi guyyarraa osoo biyyan bilbiliin oollee hin beeynu kama dhugaa rabbiin nu argu iddoo hedduu bilbilee informeeshinii apdeet godhachaa irraa informeeshiniin jalqaba yeroo nu gahullee aktiivistoota gurguddootti ergina yoo isaan maxxansanii yoo isaan didan yoo isaan ka hin maxxansin ammoo nuti ofumaa keenyaa maxxansaa jirra. Koreen guutuun jechuudha kanaafi ulfaadhaa galatooma mee warri kaayiroo maalirra akka ga'e ati amma sila baafachuu yaaduuf tattaaffin ati goote siif hin milkoofne waan warri kaayiroo irra gahe illee ummataafi mi an nagaatti jedhee baha waan ummanni kaayiroo ispeeshaalii sabboontonni ilmaan kaayiroodha osoo dalagaa hin qabne maallaqa maatirraa eeggachaa iddoo jiraataniyyuu osoo hin qabne wallaahi jireenya baqaa keessatti
maallaqa waan qabda waliggurtanii ummata oromoo bira dhaabbachaa turtanii jirtanillee ulfaadhaa galatooma isin jechuu barbaada. Asumaanii qabamteeti waan irra jirtan ummataaf ibsi. Yeroo gaarii qabaadhu nagaara naaqinaadhaabdi keessan. Ayyee abdii ulfaadhu galatoomi. Ayyee. Ayyeeka akkuma beekamu dhimma uummata keenya irraa haasawaa turre. Walumaa galatti abdiin waan tokko dubbadhu naan jedhee na biraa kute waa'ee warra kaayiroo kana dubbadhu naan jedhee waa'ee warra kaayiroo wanta isinirraa funaannee deeggarsa isinirraa walitti qabnee amma afaaniin akkana jedhee isiniif hin himu waan hojjetaa turre waan waliin hojjetaa turre ragaa qabatamaa wajjin viidiyoo ajaa'ibaa wajjin. Suur sagaleedhaan qindeessinee isiniif dhiyeessina. Gargaarsi kun bifa ajaa'ibaatiin qindaa'ee waan ajaa'ibaa waan mul'ata qabu wayii waan itti amantan isin agarsiisuuf teenna. Torbaan kana keessatti waan hundaa xumurreetiniin deeggarsi isinirraa walitti qabne kun akka hawaasa keessan san bira gahu abdii qabnaa kana waadaa isiniif seenna. Ulfaadhaa galatoomaa jajjabaadhaa ergaa kana sheer gochuudhaan hawaasa keessaniin biraan gahaa. Sheer gochuudhaan mee sheer imaanuu qabsaaya wanti irraa sa'uu jirru tuni qoosaa miti nama arrabsaa hin jirru hawaasa keenya rakkate kana haa gargaarru hawaasa keenya rakkate kana bira haa dhaabbannu jechuu turu jirra kaameraa rakkoo qaba jedhanii. Kanaaf waan hojjennu kana qoosatti hin jirru kanaaf waan irraa dubbataa jirru kana sheer godhaa waliin dabarsaa mee sheeriidhumaan qabsaaya wanta nu haasinu kana rakkoo uummata kanaa itti namni tokko dubbatu rakkoo san wal jalaa fuutanii yoo sheer kagootan taate qabsoodha qabsoon kana caale hin jiru. Kanaaf jajjabaadhaa isin jaalannaa ulfaadhaa galatoomaa. Viidiyoo kana waliif dabarsuun irraanfatina. Sagantaa itti aanutti dargaggoo siraa sabaaf qabadhee isiniif dhiyaadhaa. Turtii kennaa guyyaa har'aa kanumaan goolabnaa. Sagantaa birootiin hanga walitti deebinutti nagaa nuuf tura. Ulfaadhaa galatoomaa.